laan gaafan as keessa seenu waa hedduu bu'aa buusuus dandeenya waa irraa argachuu dandeenya jedhee tan seene akkan eegee olittan argadhe hirmaannaa qofaa sun ta'in ajandaan qabamee wanni nu qabsiisuu qabna jennee akka hawaasaattis dhufnee dabalatee waa hedduu irratti akkan expect godhe oli wanni turi. ኢትዮጵያን ውስጥ ጠልቄ እንዳቃት ኢትዮጵያ ስሪት akkam beeku sirnoota jiran duudhaawwan sabootaa fi sablammootaa akkam baruuf mariin kun carraa guddaa naaf uumee jira. Mariin akka kanaas bu'aan isaa kanuma inni tokko isa tokkorraa akka baratu ni taasisa. Kanaaf ani akka biyyaatti bu'aa argameen cinatti ofii kiyyaafillee bu'aa guddaan irraa argadhee jira. Gara fuulduraatti wajjin jiraachuudhaaf wal kabajee sabaaf sablammoonni wajjin jiraachuudhaaf nageenya barbaachisa. Aadaa wajjin kabajee qooqa walii kabajee dursi garuu nageenya. Nageenyi karaa adda addaatiin saba adda addaatiin qaamni lagatti galee wal ajjeesu kunillee nagaadhaan gara biyya isaatti galee maatii isaatti galee biyya isaatti galee nagaa wajjin jiraachuudhaaf mariin kun bu'uura guddaadha jennee yaada. ኢትዮጵያ ሕዝብ ቁጭ ብሎ መመካከር ሐሳብን ማዳመጥ እንደቻለ ነው ያስመሰከረው። lammiileen Itoophiyaa ta'anii waliin mari'achuu yaada wal jijjiiruu akka danda'an marii agarsiisedha. Kun guddina Itoophiyaa gara fuulduraaf dhaloota dhufuufis abdii guddaa kan qabudha. Nuti har'asitti mari'anne jennee gallee waan gallee ciisnu miti. Saba nu boonda nu bakka buusee nu ergeen dhimma kana mariisisuudhaan yaada gara fuulduraatti ceesisu kana waan asirraa muuxannoo arganne fudhannee saba keenya mariisisnee gara nageenyaatti ceesisuudhaaf waan gaariidha kan hin jedhu qaba. Mootummaarraas yaada asirraa ka'e kan fudhatee gara fuulduraatti war tokkotti ijaaree ceesisuudhaaf gahee guddaa qaba. ኢትዮጵያ የብዝሃነትን የስልጣኔን የመዘመንን ትልቅ ተምሳሌት ለአፍሪካ አሳይታለች። ኢትዮጵያን አመዩማ ሄዱሚና ፊ ቀሮሚና ጉዳ አፍሪካቲ አገርሲፍቴ ጅርቲ መሪቻን አጀንዳወን ሙርቶ አርገተን ቡዋን ኢሳ ለፈረት ገዲ ቡኤ ሀንገ ሆጂራ ኦሉቲ ሁንዱ ቱምሱ ቀባ አመጋኑይ ከነ ተኡ ቀባ ጀኔቱ አጀንዳ ሰዴተን ረትዩ ዱበኔ ተርቲባን ኬኘር ወንተ ተኡ ቀቡ ኮሚሽነሩን ወርካ ፉዳኔሩ ኢኒታኑ ማሊዳ መነመሬ bakka bu'ootaatti dubbifama barbaachisaa taanaan manni maree federeeshiniis hin ilaala. Isa booddee maaltu seera qabachuu qaba maaltu seera qabachuu hin qabu isa jedhu irratti mari'atanii waan baay'ee seera akka qabatu lafa keenyeera.